بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي teenya ta kitaaba waajibaata kutaa 26ffaa natti fakkaatamu 7ffaa. Hayyee, النوع الثاني, inni lammaffaadhaa gosoota shirkii irraa, shirkii gurguddaa irraa jechuu, gosoota shirkii gurguddaa irraa, من أنواع الشرك, gosoota shirkii gurguddaa irraa, شرك أصغر, shirkii xixiqqoodhaa jee. وهو الرياء, isiinis haana arkanii, haana dhagayanii, haana faarsanii, if mimmiidheessuu yookaan if babbareechuudhaaf waa dalaguudhaa jee. والدليل قوله تعالى, kanarratti ragaan jecha Rabbii ol taheeti: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فمن كان, namni tahe, يرجو, kan kajeelu namni tahe, لقاء ربه, du'eetiin Rabbii kiyya qunnamaa ka kajeelu namni tahe, فليعمل, hamma addunyaa irra jiru haa dalaguu, عملا صالحا, dalagaa gaarii haa dalaguu jedhe. ولا يشرك, hin garsiifatin, بعبادة ربه أحدا, gabbara Rabbii isaa nam takka hin garsiifatin, namatti hin mul'ifatin yookaan ammoo if hin mimmiidheysin jedhe. فمن كان, namni tahe, يرجو, ka kajeelu namni tahe, لقاء ربه, du'eetiin Rabbii kiyya qunnamaa ka kajeelu namni tahe, فليعمل, haa dalaguu hamma addunyaa irra jiru, عملا صالحا, dalagaa qulqullii fuula Rabbii barbaadaaf dalagu jechuudha. Kana haana harkaniin, haana dhagayaniin, haana faarsaniin, haanaan dubbataniin keessa hin jirre jechuudha. Yookaan ammoo nama biratti faarsaan namatti mul'isaan kana keessa hin jirre, fuuluma Rabbii barbaadaaf haa dalaguu jee. ولا يشرك, hin garsiifatin, hin ida'in, بعبادة ربه أحدا, ibaadaa Rabbii isaa keessatti waan takka illee hin sharrakin, akkasuma gabbara Rabbii isaatti illee nam takka hin garsiifatin jee. النوع الثالث, inni sadaffaadha, من أنواع الشرك, gosoota shirkiirraa, شرك خفي, shirkii dhadhokattuudha. والدليل عليه قوله صلى الله عليه وسلم, ragaan kanarratti jecha nabii Rabbiiti, ragaan kanarratti jecha ergamaa Rabbiiti صلى الله عليه وسلم, nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. الشرك في هذه الأمة أخفى من دبيب النملة السوداء, akkana jaa, على صفاة سوداء في ظلمة الليل. akkana jaan ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم. Shirkiin, الشرك, shirkiin, في هذه الأمة, ummata kiyya kana keeysatti, أخفى, dhokattuudha. Ummata kiyya keessatti shirkiin dhokattuun argamtu jechuu bara. Shirkiin dhokattuun argamtuudha ummata kiyya keessatti. من دبيب النملة, deemuu mixii gurraattiin deemturra, من دبيب النملة السوداء, deemiisa mixiin gurraattiin deemturra, على صفاة سوداء في ظلمة الليل, deemiisa mixiin gurraattiin calalaqaa gurraacharra dukkana halkanii gurraattii keessa deemturra shirkiin dhokattuun ummata kiyya keessatti argamtuudha jee. Akka mixiin gurraattiin isiidhaa gurraattii calalaqaa gurraacharra guu deemtu, dukkana halkanii keessa guudhaanii fi calalaqaa gurraacharra deemtu argamtutti, ummata kiyya kana keessatti shirkiin dhokattuun argamtuudha jee. Kana jechuun haana arganii, haana dhagayanii, ri'aa'a if mul'isuu, if mimmiidheessuun ummata kiyya kana keessaan dhabamtuu jechuudha bara. Yaa Rabbi, nuti. Kanaaf ibaadaa teenya yoo goonu لوجه الله iif ta'uudha qabdi. Qaraatiin qaraanu لوجه الله iif ta'uudha qabdi. Agarsiifannaa haana harkanii, haana faarsaniin oduun ifi nu keessatti hin argamnetti ibaadaa goonu godhuudha qabnaa jee. وكفارته, wanni kana namarraa balleeysu, kaffaaraan isiidhaa kan shirkii tana namarraa balleeysu, قوله صلى الله عليه وسلم, jecha ergamaa Rabbiiti. Dhaggeeffadhu, dhukkubni bu'ee du'aan booda bu'uu hin dhabne, du'aanis booda buutee jirti. Allaahumma innii a'uudhu bika, yaa Rabbi an sittiin maganfadha, siiniin eewwalamee tiifama. Kana jaaje jecha ergamaa Rabbiiti. Du'aa ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam godhadhaa jee nu barsiisan jechuudha. Allaahumma innii a'uudhu bika, yaa Rabbi an sittiin maganfadha, an ushrika bika shay'an, waan takkallee si qindeessuu, waan takkallee si qixxeessuu irraa hin sin maganfadha, waana a'lamu, kaniin ani beeku wanni tun shirkiidhaa kaniin beeku, haana harkanii haala dhaga'anii shirkiidhaa kaniin beeku si qindeessuu yookaan ammoo if mul'isuu, if mimmiidhaysuu irraa hin sin maganfadha. Wa astaghfiruka, yaa Rabbi araarama keetiin kadhadha, min dhanbi alladhii laa a'lam, diliin ani ammaas dilii irratti hin beeyne, tan ani dilii irratti quban qabne, tan ani dilii irratti hin yaadin, tan ani keessa bu'e hundarraa hin yaa Rabbii kiyya sin maganfadhaa jechuudha jee kafaaraan isiidha. Rabbiin warra irraa fayyadamu nu haa taasisu. Wakaffaaratu qawlu sallallahu alaihi wasallam. Shirkii dhokattuu mixii gurraattii dukkan halkanii keessa dhagaa calalaqaa gurraacharra deemturra ta ummata kiyya keessatti argamti jee nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam irraa sodaate. Shirkiin dhokattuun sun wanni isii namarraa balleessu du'aayii tanaa jee, jecha nabiitii jee: Allahumma inni a'uudhu bika, yaa Rabbi an siiniin eewwalama, siiniin tiifama, an ushrika bika shay'an, waan takkallee si qindeessuu irraa hin yaa Rabbi siin eewwalama, siin tiifama, waana a'lam, anaa beeku wanni tun shirkiidha, wanni tun Rabbi na daliyeessiti osoon beeku godhuu irraa hin dalaguu irraa hin sin maganfadha. Wa astaghfiruka, yaa Rabbii kiyya sittiin ammaas araaramaan si gaafadha, min dhanbi alladhii laa a'lam, diliin ani dilii irratti hin beekin irraahis yaa Rabbii kiyya an sittiin maganfadha jechuudha jee. Wanni zannii san namarraa balleessu yookaan ammoo hojii riyaa'aa san nama keessaa balleessu zikrii tana, zikrii tana haffazuun isinirraa haa jiraattuun isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Barumsa keenya kaarraa insha Allah si dhaabna. Torbee dhufu alkufru kufraan, kufriin kufrii lama, mata duree jiru insha Allah kana qabannee kan walitti deebinu ta'a. Fi amaanillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.